Muslimiitu baasi. Baabu husnul khuluq. Baabni kuni baaba haala toluutii je. Baaba haala toluu. Wanni nuti dhabne isa kana gaa. Wa innaka la alaa khuluqin aziim. Wa innaka la alaa khuluqin aziim. Kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsana naasi khuluqan wa khalqan. Gama uumaatiin bareedaa namaatti, gama haalaatiin bareedaa namaatti, gama jeeynaatiin jeeyna kaana ashja'a naas wa kaana ashja'a annaas ahsana annaas khuluqan wa khalqan. Jeeyna namaatti, bareedaa namaatti, haalaan tolaa namaatti, ajwada annaasi arjaa namaatti. Mee maalumaa irraa hafere? Arjoominaan kakkasaan jiru, bareeduminaan akkas, jeeynummaan akkas, irroomina takkallee hin qabu jechuudha. Isaa fi Nabi Yuusuf kamii irra caala jedhanii kitaabni hedduudha naanneesse. Kaan Nabi Yuusuf wal qixa isaati jedha. Wal qixa isaa. Wal qixa eenyu? Wal qixa Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Wanni ati filima irratti agartu suni tana beeroo waan takka malee Nabi Yuusuf himi inni. Zuleeqaa jettee agartu sanii waan takka. Hamzaadha jettee ati ilaaltu sanillee waan takka ni jiraa'uu sanfaan. Filimni ati Hamzaadha jettee ilaaltu san Hamzaan akkasii. Eessi dhiyaatteetti footoon gizee san akkasii kaasan. Achii bar kun Abii Sufiyaani jaanii kun maal jaanii. Fakki godhan laal fakkii. Akkichi irra deemuu fi akki hadiisni jiru adda. Qaroo jirraamisa siira. Akki siidiin deemu sanii fi filimni deemu sanii fi akki kitaabni jiru adda. Haasana wa innaka laalaa khuluqin aziim wal kaazimiina al-ghayza wal caafiina anin naasi warra dallansuu cabsuun faarsa warra irra namaa kutuun faarsa dabre. وعنه قال. قال وعنه رضي الله تعالى عنه قال ما مست وإن إني ما مسست أني وأنت إني ديباجا ديباجا ريران تو إني حرير كل كل اللي وأنت إني ألينا إر لا باقنت من كفر رسول الله صلى الله عليه وسلم شنك إرقى ربي الرخلاف جديني أني وأن فنفندي راية فولي تقل وأن فنفندي تقوماتي urgoytuu kataate min raayyati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam urgaa ergaa rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam walaqad khadamtu dhugaaniin kaddame ergaa rabbii amata 10n kaddame famaa qaala lii waan aan hin jenne qabdu takkumaan ani waa hin jenne uffin uff ani dalagaa tantee jibbe waan aan hin jenne walaa qaala gartee mallee waan jenne lishee wahiin ani dalagee lima fa'altu maa kana dalaydan ani hin jenne walaa lishee wahiin lam af'alu ani hin dalagini alaa fa'alta kazaa maa kana dalaguu oolte hadiisa jechuudha Bukaarii fi Muslimiitu odeesse hadiisa Bukaarii fi Muslimii baase. Amma kun haala toluu isaarraa waaniin ani dalage maa akkana dalage taniin an akkana hin dalagin maa akkana dalaguu dhabda uf dalagaa tan tee jibbe balfe dadhabe tadhawichaa dhiisii ugaafirraa ka afaaniinuu namaan hin je'in harkaan eessaa maa daraba rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii waa jaartii hin dhooyin gabrootan hin dhooyin walaa she'an beeyladaallee hin dhooyin illaa an yujaahida fi sabiilillah irra jabaan namaa gama qixaaxamuutti man qatalahu nabiyyu nama dubbiin jabaattee ergaan rabbii bira dhaqee ajjeese jedhe namni ergaan rabbii harka isaatiin ajjeese itti nafne jechuudha. Ammoo hadiisni keessaa khassasama kan Allaahumma innii bashar yaa Rabbi an ilma namaatii niin aara akka namni aarutti ayyumaa muslimiin jeelaa akka qayyade garte cuftummaan muslimaa sababtuu kaniin ani arrabse aw darabtuu takkaa kaniin ani dhawe an ilma namaatii niin aara faja'allahu arraba kiyya kan san hagama kan kee dhiyaatuun naa godhi. Kaafira yogguu taate hoo inna ashaddannaas azaaban irra jabaan namaa qixaaxamuun nama lolli jabaatee ergaan rabbii bira dhaqee ajjeesee jedhe. Takka hoo nama ergaa rabbii jeese jechuudha. Amma qaallichi gaafa kaan ergaa rabbii suduudumaan. Sallallahu alaihi wasallam ilkee irraa hin cabsine. Kaanni fottoysee bar dhiiga ergaa aalamaa lafa buuse. Kaan akkamitti dhiigni isaa lafa bu'a jee jala qabatee irraa liqimse. Dhiiga ergaa rabbiin lafa tuqaa jee warri jaalala isaa lubbuu jiru haa. Warri eeguu inni haancufa tuu je'ee tufu haancufti harka uummataa irra fuutee jaanii akkasitti arraaban haancufa isaa. Tana biitii beeki ta'us maanii himi. Tiyya yoo garte biyya irra dhaqi bira dabre. Ayya sheekootii gariin bara kana jaayin akkana jaa. Haancufti nabiitii mite sheekootii adeeroo takkaan warra hadiraabaadhaa haancufa. Aayilaandiin namaa gad tufee tuftiin sibira jirtii nuu kannaa jaanii bara haancufaan. Warra yogguunii fi janaazaa namni isaanii irraa du'e sheekootiin isaanii qaama isaa karraa dhiqamu san saafaa keessa naqanii aayilaandiin naqatanii mana galfatan. Kolkoloo deemi xurii qaallichaa saba uummanni uummatuma wasakaa akkan. San uummanni wasa garaa inni itti kannees numa liqimsan. Yoo fincaan fincaanee hoodhaa jeenillee alaas waan sheekootaati. Dabri mee maal jaa? Qaala gartee ni jedheeni sallallahu alaihi wasallam ergamte garee ergaa rabbii ni ergamte ahadeytu jeeqa ahadeytu niin erge garee ergaa rabbii irra diiduu niin erge faraddahu alayya narratti ni deebise falammaa raa yogguma arge maafi hojii waan fuula kiyya keessa jiru yogguma arge qaala gartee ni jedhe Nuti sirratti gartee hin deebifne illa annaa Oromoon nuti hajjiidha arramannee jirra malee jee jechuudha. Hadiisa gartee Bukaarii fi Muslimiitu baasee je. Harre diidoo sa'abiin ilma jassaamaa jalqabumaa'uu yogguu alloolu nabi alloole. Baaba kanaaf munaasabiin isaa maali? Qalbii namaa firraa eegi jechuu haala tolicha keetirraa. Amma isa fuula isaa keessa maan irra deebise jennaan hajjiin hidhadhee jiraa inni sirra deebise je'een. وعن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaa rabbiin hin gaafadhe gaarii irraahi wal ismi dilii irraa hin gaafadhe faqaala ni jal birru gaariin haala toluudha wal ithmu diliini waan lubbuu kan kee keessa dhufe kan jibbite jechuudha yaxxali alayhi naasu namni irratti si arkuu kan jibbite hadiisa gartee muslimii baasi wakariita an yaxxali alayhi naasu toltuu hamtuu dilii jechuudha. Husnul khuluq toltuun haaluma tolu. Dilii waan qoma kee keessa dhufee namni irra si arkuu jibbiti. Waan namni irra si arku waan aadatti irra namni si arkuu jibbitu tan ta'in. Sagaraa gubbaa sii jiru namni si arkuu ni feeta? Hin feetu. Rubbamaa qoonquma yogguu nyaattuu namni si arkuu kan feenee jira nyaatumaa'u. Hoo namni kun budaa ta'uu hin dhabu xeessaa dhufe hajuu haa. Takkaa hoo na duraa fixaa. Takka wanni namaan dheessituu maal? Na duraa fixaadha kaa sa'aduma walii himnaami. Na duraa fixaa. Akka darasicha kaa mana warra qaariyaa nyaatee dhufeemi. Boo kaan amma nyaachuu jiraa mire boo ati ganda qaariyaa nyaattee dhuftee mee. Na hiraata si idaannoodha yoo rabbi sodaachuu baatte koo nyaadhuu jee. Na hiraata si idaannoodha yoo rabbi sodaachuu baatte koo nyaadhuu jee. Akkam jee nyaata dur. Irraan silaa inni itti hidhachuu ni fedhaa bee hin quufne. Amma wakariita ayyaxxali alayhinnaas jaartii tanteetii wajjin sii jiru namni si arguu hin feetu. Jaartii tanteetii wajjin sii jiru jechuun halkan takkaa guyyaa akka hin taane irratti. Jaartii tanteetii wajjin yoo qabattee harka qabattee karaa deemtees akka feete san fedhan si harkaan halaal guyyaa qalan hin jaani nama keenya kanaa jaartuma dheessa malee. Nama waliin maxxanee deemu fireendii ta'uu beeka. Fireendii maal jechuudha? Jaalallee haa. Warra isiin achi deemtu kan inni as deemu yoo garte jaarsaa jaartii ta'uu beeka. Silaa warri waliin maxxanuu qabu kami? Isaan lamaan. Warri waliin maxxanu addaa fagaateeti warri silaa addaa fagaatu. Indazaa no. Harka qabee harkarra kaa'ee deemaa. Ganaadha wal dhiituu jiraate yogguu mana. Bar warri alatti wal janaa jenu kun fixanii huyu alatti. Booda yogguu dhufan waan silaa mana dalagan ala fixan yogguu dhufan boksii qofa. Dib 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 maali moo akka duratti na jaaladhu dhumte sanii us. Hayya. Dabri mee maal jaa. Amma akka keessanii kunni isin jenaa jenneenis qarqaran baanee jaalaltii mogan irraa jaan teessan fa'a. Addisii ta'uu jirta kawitu qabte. Teessanii fi tagamanaati isin tuqan. Uummanni fixee bara laffite. Dabri mee maal jaa. Inni kana jeejiiti borumatti kuti duwwa. Madara oba. Aayya lam yakun ergaan Allah gartee waan taane faahishani nama hamtuu dalagu waan taane walaa mutafahishan nama hamtuu dalaguudhattiif dirqullee waan taane hajuutee inna min khiyaarikumi irra caalaa keessan irra hii aasanukum irra bereedaan keessan gama haalaatiin muttafaqun alayhi hadiisa Bukhaarii fi Muslimii baase. Faahishan walaa mutafahishan hamtuun dalagu hamtuu dalaguttillee if hin dirqu jechu hamtuu dalaguttillee if hin dirqu deemi gaasii hadiisichi gartee zeeyya sallallahu alaihi wasallam ergaan goytaa qaalanii jedhe Wanni takkallee waan taane ulfaattu waan taane miizaana gartee muuminaa keessatti guyyaa qiyaamaati. Yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaati. Min husnil khuluqi haala gartee toluurra haala toluurra. Wa inna Allah rabbiin olaanee ni jibba jechuudha alfaahisha isaamtuu dalagu ni jibba albaziyya yaaboo isa baalagee ta'e ni jibba baalagee baalagee Bada baalagee ka arraba waan hunda haasa'u saniin jaaniin. Baalagee ni jibba raawwatti namni waqaalaatii sun hasanuun sun albaziyyu jechuun isa dubbatu jechuudha. Huwa alladhii yatakallamu kan dubbatu fil fuushi waan fofokkottu. Waradii kalaamii hoosa kalaamaa hoosa kalaamaa dubbii dubbiin ta'in dubbii babbadduu haasa'uun baalagee jaan. Nama afaan sagaggaalummaa afaan baalagee jiru maal jaaniin? Us baalagee jaaniin. Us baalagee. Faashiina ta'ee bar. Awoo waan akkanaa naa kan hin kannu ilma haadha maarree. Waan akkanaa hin kannu ilma haadha. Kana malee hin jiruu kaa. Hiya faashiina ta'e maarree afaan qaanyii kun. Yoo waan kana dhiisi haa inni narraa hin gammadu siin jaa yoon akkana jechuu ni baadha. Yoon akkana jechuu ni baadha inni narraa hin gammadu. Talaqabaa dhiisii yoo kaa. Hantuuta, buutii, bofa, jawwee, qajjeeb. Afaan waliin ja'aniis kan ammaas maqaan ka. Kun baassa, kun ruuza, kun hantuuta, kun barbare, kun hula, kaan. Maqaan gandi baaseef tokko hin jiru. Maqummaan gandi baaseef kaa tokko hin jiru. Kamtu jira? Maqaa qoosaatii jira. Biisa ismul fusuuqu ba'da liimaan. Deemee mee maal jaa? Isarraa odeeffame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii ni gaafatame. An aksari irra hedduu maa yudkhilu naasa waan nama neequ wal jannata jannata. Qaala ni jedheeni. Sodaa Rabbii olaaniitii fi husnul khuluqi haala toluudha gaafatame. An aksari irra hedduu waan gartee nama ibidda nequ irraa ki alfamu wal farju alfamu wal farju afaanii fi qaama hormaataati. Riwaayaan biroo gartee gaafatame irra hedduu waan ibidda nama nequu maali jennaan qaawa lamaanii jedhe. Qaawa lamaan. Qaawni lamaan san maalii fi maali? Arrabaa fi Arrabaan arrabaa fi farjii farjii deemi mee maal jedha raawwatti nimsi waqaala hadiisun hasanun si waanuu qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'miniina guutuu mu'mintootaati iimaanan gama iimaanaatti aasanum irra bareedaa isaaniiti khuluqan gama haalaatti maratamaan keessani khiyaarukum linisaa'imi maratamaa keessani jechuudha beera isaaniitiif Khiyaarukum maratamaa keessan inni nisaa'ihim dhalaa isaaniitii fi jaartii isaaniitii fi ka jaartii hin qabne booda hogguu jaartii qabdetti tola oolta ka way amma numa qaraata booda gaafa fuutee hojii jijjiirta kun amma warruma if jalaa qabu bicha baa maratamaan keessan je akmalul guutuu muumintootaa gama iimaanaat aasanum khuluqan irra gaarii isaanii gama haalaatiin irra maraxamaan keessan maraxamaa keessani dhalaa isaaniitiif. Amma ati warruma kalawaa wajjin jirtu warra kitaaba wajjin qaraatu kanatti haala toli jechu. Bishaan salaataa laachuufi, ka ansoolaa hin qabne ansoolaa laachuufi, ka qalama hin qabne qalama laachuufi, ka kophee sandal hin qabne sandal laachuufi akkasi kaa wajjin jiraachuu wal jaallachuu gaafa addaa baatanillee ka silkii walirraa fudhatanii Yoo silkiillee ka jijjiirtu taate gaa aboo jijjiiree na himi waliin ja'anii ka. Nuti gaafa kitaaba qaraan nama shariika jajjabaa hanga tokko maqaa dhooyneet waman siwaahum kasiir namni isaan malee jiru. Hedduudha jenne oguu kitaaba kattamuudha. Warri wajjin nama hanganaa wajji eegal nama hanganaa wajji jennee shariika jajjabaa keessaa maqaa dhawanna gaa. Akka gaafa keessanii kana silkiin hin jirtu silaa silkii walirraa fudhanna. Dabri mee maal jaa? عائشة رضي الله عنها قال نيت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربي نندق يقول خنجدو إن المؤمن مؤمن لا يدرك ركب بحسن خلقه جودة تلو على ساتينين درجة الصائم صدرك نما صومناتي تركب والقائم أما اللي درجة القائم خلقا دابتا بلو تكب رواه أبو داود حديث أبو داود باسي جديني حديث أبو داود دي باسي إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه حالة تلوساتين درجة نما صومنو soomana sunnaa darajaa nama halkan dhaabbachaa buluu halkan dhaabbatu sanoo yoo haala kana qabaate isaarra caala isumaatiitu irra caala sadarkaa san almar'u ma'a man abba yawmal qiyaama siwna diini kun gartee seeyya وعن ابي امامه الباهلي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaan guyyaa qaala ni jedhe ana gartee ani ze'imu waasiidha Ani gartee waasiidha jechuudha bibeytin mana gartee fi rabadil janna abaada gartee jannataa keessatti hiniin nama lakkisee falamaa nama dhiisee fi wayin kaanaa ta'ullee damu'i kan haqaa haa ta'ullee da ammaa saniif qabaadha mana gartee fi wasatil janna walakkaa jannataatti aniif qabaadha nama gartee kijiba dhiisee fi haa gartee qoosaallee gartee tahuuhi aniif qabaadhe jechuudha fi a'lal jannati gararree jannataa isaa fuudhuudha limana suna nama tolee fi khuluquhu haalli isaati hadiisun si'un rawaa Abu Daawuda bi isnaadin siin azze'imu jechuun addaaminu waasiidha gartee jee jechuudha waasiidha ani nama waanootti kana dhiise waasiidha rabbirraa isaa fuudhuu Rabbirraa isaa fuudhuu jechuudha. Waasii wayirra waasii ta'a mire gaafa kaan gurbaadhaan isa qaddamnaan maal jeen saliinii na kadhu jeenii bar qaala as'aluka muraafaqataka fil jannaa jannata keessa si qunnamuun si kadha awa gayra daalika tana malee ta biroo nan kadhattu ee je'een. Haaya maal jeerree nabiin sallallahu alaihi wasallam fa inni alaa nafsika bikasrati sujuudii jeen. Maal sii kannu jechuun rabbi irraa sii fuudhuu jechu. Sibna diini seen Jaabiri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam qaala ni jee inna min abbikum ilayya irra jaalatamaa keessan irraa gama kiyyatti wa aqrabikum irra dhiyoo keessan irraa gama kiyyaati gama teessumaatiin yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaati ahsinakum irra tolaan keessan akhlaaqan gama haalaatiin irra jibbamaa keessan irraa gama kiyyatti Irra fagaataa keessan irraa himinni narraki yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa sartaaruuna warri gartee dubbii heddummeessu warri gartee dubbii heddummeessu wal mutashaddiquuna warri gartee jabeessu wal warri gartee dubbii afaan guuttotoo ta'e jedheeni nijaayya erga rabbii assarsaarruuna wal mutashaddiquuna sarsaaruunaa fi mutashaddiqtoota beeyneeti jirra. Famal mutafahhiquuna mutafahhiqoota jechuun sammee maali? Almutakabbiruuna warra gartee dubbii haasa'uu keessatti boonoote warra haasa'uu haasa'uu keessatti if boonoote warra boonu. Rawaahu gartee at-Tirmidhi wa qaala hadiisun hasanun hadiisni hasani. As-sarsaaru jechuun inni nama gartee dubbii hoddommeessu if dirqee nama dubbii hoddommeessu kan beekne if dirqee addaa mummuree akkana jaan afaan kanuma amaariffaa san hin beekne akka nama amaariffaa beeku naw hin ja tokkichuma san beeku naw ja hin beeku beeka biro ka ingiliishiis waan takka irraa hin beekne yes ja yes hangas malee hin beeku beeka if dirqee waan biyya hin jirre dalaysiisuu barbaade inni nama dubbii afaan guuttatu if dirqee mutashaddiqa jechuun almutataawilu ala naasi nama namarra dheeratuu barbaadu dubbii isaatiin bikalaami kalaama isaatiin kan dubbatu jechuudha bimala'in afaan guuttatee isa keessatti tafaasuwan fasiihummaa ni beekaa abboo numa faxin numa fasiya fasiya jechuun beekaa jechuudha. Fasiihummaa barbaaduudhaaf wataa'udhii malli kalaami dubbii isaa kanaan guddina barbaaduudhaaf. Mutafahiqa jechuun min alfahaqi. Fahaq irraa fuudhame. Fahaqii jechuun wal imtilaa'u guut wal imtilaa'u guuttachuudha. Guutamiinsa je walladii yamla'u famahu. Inni gartee nama afaan isaa guuttataa ta'e dubbii nama afaan guuttatu. Wayatawassau kaballatu isii keessatti.